Waan sii ta'u keessaa fudhattaa, waan siin taane achi dhiifta. Garuu ummanni Oromoo ufiin jedhu, Oromoon kuni warra bal'aa, ummanni warra bal'aan kuni, ummanni waa mormuu malee waa deeggaruu hin beekne kuni qooluma kitaabaa qofa argeetuma gubadhee, hunduun na dhukkubee, mataan na dhukkubee jedha. This is no good. This is no good. Jawaarii miti, yoo Minilik barreesse majammara አንብብ. Anamma Abiyyi warra Abiyyi deeggarullee miti, warra Jawaar deeggarullee miti. Reality akka nama international doctor tokkotti si hima jechuudha. Kitaaba yoo anillee barreesse majammara አንብብ. መጽሐፍ ሲጻፍ ይነበባል፣ ታነባለህ። ምጠቅምህ ነገር ትወስዳለህ፣ ማይጠቅምህን ነገር ትተዋለህ። አለቀ። ኒኩለር አይደለም እኮ የተዘጋጀው ያለው ያ ሸባብ። Dhugaan kanuma yaa dayyuusoch, wallaahi wallaahi kanuma bara. Namoonni amantii Islaamaa, qoy, amma ijoolleen amantii Islaamaa hordofan maxaaf quddusiin wangeela maal maal dubbisaan jiru. Ijoolleen amantii kiristaanaa hordofan, amantii pheenxee, quraana qara'aan jirani. That is iqra, dubbisuudha, qara'uudha, waan sii ta'e keessaa fudhachuudha, yoo siin taane dhiisuudha. Alleqe. Nuti bar gaafa Abiyyi madda marii barreessu warri kun gubaa ture, nuti dubbisaa turre bar. Warri onnerraa jibba Abiyyiin machaa'e kitaaba gubaa ture bar. Gaafa madda mariin barraa'u warri jibba eenyummaa Abiyyi qabu kitaaba Abiyyi barreesse madda marii gubaa ture. Nuti bitnee dubbisaa turre bar. Nu warra dubbise gantuu hattuu piipii nuun jedhaa turtan. እንደዛ አይደለም። Kitaabni yoo barraa'e barraa'e majammaraa dubbisuudha. Namni namummaa isaa ka guutu namuu ulaagaan namummaa tokkoffaan dhageeffachuudha. Nama ati gaaf jedhamtu, human being gaaf jedhamtu jechuudha. Dhaggeeffadhaa. Human being gaaf jedhamtu inni jalqabaa dhaggeeffachuudha. Itti aansitee dubbachuudha. Itti aansitee dubbisuudha. Itti aansitee barreessuudha. Isin keessumaa hizbiin Tiktookii kuni ummata waan tokko barreessuu hin beekne, yoo waa aarte suura namaa gaggara galchitu. Haadha ummata mitnaaq, haadha bani mitnaaqi bar. Banii Tiktookii kana irra oolu 75% ummata barreessuuf dubbisuu hin beekne. Laalamu dogoggora kanaan jiru jiru. No, አንብብ. Waan sii ta'u keessaa fudhadhu, yoo siin taane dhiisi. Wanni sirreessu yoo jiraate akka wanni sun sirraa of qeeqi malee qooluma laaltee እንደዚህ ላይ ብቻ as keessa maaltu jira? Laal, amma kuni boorsadha, boorsadha. Fakkeenyaaf kuni boorsadha, boorsaa citaadha. Keessa kana maaltu jira? Maa iita boorsaan kun gurraacha, ani boorsaa gurraacha arguun fedhuu jette iyyaa jirta bara. ውስጡ ግን ገለጥ ስታረግ እንደዚህ innu kiisii baay'ee qabaa, waraqaa boora tokko of keessaa qabaa, keessaa guurtee laaltaa, እንደዚህ birrii wayillee yoo jiraatte akkatti keessaa fuutaa, keessaa guurtaa, guurtee guurtee kana keessa amma anas keessa maaltu naa ta'a? Waan naa ta'u fattashtee laalladhee, osoo fattashu suuraa kiyya keessa argadhe jechuudha. Amma yoo kun waan naan ta'in illee suuraan kun kiyya waan ta'eef naa ta'e jechuudha. Kaa'o هذا هو book, book read and do. Ingiliffaan read and do, kutaa tokkotti hin baranne kanam. Read and do, dubbisi, hojjedhu. Tokko tokko jira mootu ka Dubaay kanatti beeratti ulfeessee birrii beeraa nyaatee beerri qabsiiftee ittiin hin galchite. Gaaf Dubaay hin jiru, gaaf Dubaay hin jiru, waggaa 150 kan nuyi soddaatu wannoon jedhin Abiyyiin arrabsaa ture. Amma nafseef milishatu hudduu keessa tumaa fi gabbayee nama waggaa 27 sagadaa fi ture arrabsaa. Shame ነው. Wanni akkas akkasii hin dabbiran jaa. Anamma Abiyyiin gaafa Oromoon Tigree wajji dhaabattee Abiyyiin arrabsaa turte, Abiyyiin deeggaraa ture. Abiyyi amaachee ነው. Jawaar ደግሞ like የምወደው ሰው ነው. Hayyoota Oromoo keessaa nama baay'ee jaaladhuudha. Jawaar ደግሞ አማቼ ነው. በዚህ angle እንዴት lamaan wal bira akkamitti oofuu danda'a jedhee yaada nama akka asleetitti. Namichi kun soddaa kiyya, inni kun immoo nama jaaladhuuf dinqisiifadhu, akka fiqiriin jara kana lamaanii na harkaa waliin gaccaane akkamitti oofuu qaba'anii kuni jedhee yaadaa jira jechuudha. Isinii galee miti mashqaabax ምናምን አይደለም ይሄ። እዚህ ጋር soddummaan keenya akka hin bannetti, asitti nama jaaladhu kanaan akka walitti hin buunetti maal gochuu qaba asliin? Amma isinummaan dubbadhu dubbadhu waan waliin wocaa jirtanii dubbadhe. Maal gochuu qaba asliin? Kitaabichi haa dhufu, kitaabicha dubbisuu qaba. Hin dubbisa. Kitaabicha gaafa dubbiseetiin hin ka'e waan naa ta'e keessaa fudha, waan hordoftoota kiyyaa ta'ullee hordoftoota kiyyatti hima. Kana caalaa wanni kun nikularaa miti, nikularallee yoo ta'e diina Oromootti darbama malee saba kiyyatti hin darbamu በሚለው angle ነው. Copy link gootu, sharing gootu ajuz yoo tane copy link hin goone maal abbaa keetii nu dubbadhu dubbadhu jetta hoolata. Copy link argi batbit beetun adirgi copy link hay qaramaa wadala harree ta'e namarraan dubbatu hin dubbannaa, isinuu wal fixaa jirtani. ምን አይነት ነው? እና namni barate, namni barate, የተማረ ሰው amma keessattuu inni Jawaar copy link godha. Dubbadhu dubbadhu jedhe. Aslii bilinkii itti nurraa himi. Jawaariin nu jalaa tuqe. Abbaa fedha likkii maa godhi, copy link 10,000 galchi. Maal abbaa keeti osoo Abiyyiin faarse manaa fi lafan naa kennama na aldiqlish. Copy linkiin garaa si nyaatasi harre achi deemee makiina fi lafaaf mana fudha mootummaa deeggare. Harroonni kunniin taa'in mataa ragale kenni giifti copy link godhi, tap godhi. Qabsoon qabsoo qabsoo garaa ofiitiif qabsaayanii namu barri bara garaati, barri bara jireenya dhuunfatiif qabsaamu malee bara dhugaa sitti fakkaate. ምን አይነት ህዝብ ነው? Isin isin hin galu. Ameerika irraa naa dawwalan, na hiisisuuf naa dawwalan ibada. Halo, cufate sodaate diyaasbora wayyaa naa dhageenya gaarii copy link qabsoorra jirra. Kanaafi isa dhugaa reality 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 yoo feetan asmasaluun minaaminii minaamini miti. Amma feetu Jawaariin deeggari, feetu badhaadhina deeggari, fedhii feetu Abiyyiin deeggari, feetu Jawaariin deeggari, feetu Kafaa'oo deeggari, feetu Abaa'oo deeggari, feetu Fannoo deeggari, majammaraa kitaabicha dubbisi, waan kitaaba keessa jiru dubbisi እንጂ qooluma laalanii dammaquun kun maal jechuudha gaafin. Asuma laaltee Jawaar hin gaabbu jedhee, maaliif gaabba? Lamin gaabba? Maaliif gaabba? Wayyaanee halkanii guyyaa hudduu keessa of sidhiittu sirraa kaase maaliif gaabba? Harka duwwaa qabsaa'ee qeerroo fi qarree hiriira baasee wayyaanee Arat Kiiloo keessaa baasee Maqaletti galchee ilmaan abbaa gadaa Arat Kiiloo si galchee maaliif gaabba? Diyaaspooraa hiriira gabbaasee balaaxarra White House dura cicibseetiin diyaaspooraa beeka wal agarsiise maaliif gaabba? Amma booda qilleensi Oromiyaa bilisoome jedhee Oromoo miidiyaa hin qabne, ija hin qabne, gurra hin qabne OMN ijaa fi gurra uummataa godhee gassii dhaabe maaliif gaabba? እንደዚህ አታወሩም እንዴ? Deeggartoonni Jawaar maa akkatti naasofne? Anamma hin saalfadha beektanii. Because nama guddaadha, nama dooktoriidha. Poolitikaan field kiyyaa miti. Gizee waa jedhu sinigalee, field kiyyaa dhukkubsataa yaaludha. Sinigalee chaarjii natti dhoyuudha. Fieldiin kiyya waa yaaludha sinigalee. My field shamarran yaalu, dhukkubsattuu akka dheengaddaa san fa'a yaalu. This is my field. Ta akka masii tana fa'a amma osoo kaashaa check up na bira dhufte. Amma misiin faanti osoo check up na bira dhufanii, Imraan fa'a haadha manaa na bira ergate check up, warri jaarsa qabdan minaaminiin kunniin osoo check up na bira dhuftanii, this is my field. Politiksiin field kiyyaa miti. Haa ta'u immoo haa ta'u homa qaama keetii ta'u tokkooyyuu qaamuma kee Amma mee ilaali, nama barate, garaagarummaa nama barateef nama hin baratinii mee ilaala ijoollee biyya alaa jiran keessa. ያልተማረ ዲያስፖራ እንደ ከብት ይበላል። Akka isaan sa'a limaatiitti garaa guddata. ይሄ ያልተማረ ሳይማር ከአገር የወጣ ሩዝና ሃምበርገር የጠገበ ዲያስፖራና ብላሽ ዞራ የሚባለው። የተማረ ዲያስፖራ ደግሞ ትንሽ ተምሮ ከአገር የወጣ ዲያስፖራ ደግሞ ijoollee mana madaamii isaa taatu ka biyya faranjii jiran kiisii isaattu gabbata, sammuu isaattu gabbata. ልዩነቱ ያ ነው። Amma warri asirraa kitaabni Joowar maa barreesse, Joowarii maan gaabbine, Joowarii jedhu kuni si galee miti. Warri akkasii kun maal inni gumbii beeytanii togoogoo ummata namnummaa waa itti qicatu. Ottee aryunaa ottee oytee beeytanii, ottee yookiin oytee yookiin baaldii warra namnummaa waa itti waraabbatu. Si galee miti, kasammuun jaraa waa of keessaa hin qabne. እንደዛ አይነት አትሁኑ። ጥሩ miti. ይምጣ አንብብ። Bakka sii ta'e keessaa fudhadhu. Bakka siin taane dhiisi. Wanni sirraa'u yoo jiraate qeeqi, mormi, that's it. ምንም ነገር በጭፈና akkanuma dunuunfattee waa mormuun wallaalarraayi kun. Wallaahi wallaalarraayi. እኔ የጥላት መጽሐፍ ቢሆን እኮ ይሞርሟል። Abbaan fedhe yoo abbaan fedhe barreesse, Jawaarii miti, abbaan fedhe alagaa yoo barreesse, በምችለው humna kiyya waan san dubbisee maaliif maaliif waan jedhu yaadee laalee ka'eeti mana lafumaa kaatee qoola duwwaa argitee maaliif gaabbamaa Jawaar? Maaltu isa gaabbisiisa? እንዴ isinuu gaabbine bara. Isinuu gaabbine bara. Isin hawaasni Oromoo kunuu gaabbine bara. Hacaaluun du'ee galtanii raftanii, Jowaar hidhamee uffata isaa caalbaasiif qopheessitan. Isinuu gaabbine, inni maaliif gaabba? Maaliif gaabba inni? Osoo baraan kun hundi hin dhufin kaleessa gaafa bilisoomtan sun biyya lama keessa mootummaan tokko hin ta'u. Mootummaan jiru tokko qofa, waliigalteen biyya ceesisaa tokko haa hiikkatu gayu diddanii bosonatti hin banne. Amma ijoolleen keenya warri abaa'oo deeggaru faa qabaa gunnu dhiisa warri jettan. Mormiin PP rakkoo miti. Warri mootummaa deeggaru gaafa Mallasillee akkasuma rakkoo miti, gaafa mootummaa. Ka garaaf deeggaru rakkoo miti. Deeggaraa fi hoolaan akka tokko. Sini galame. Warri kun gaafa biyya tokko keessa qawween laman ta'u, waliigalteen tokkummaan biyya tana haa ceesifnu jedhu, maannoo fachi maannoo as fachi jechaan turre. Waan inni waggaa 3 dura isinitti hime, 4 dura isinitti hime har'a ta'an jiru. So እንደዛ ነው። አንብቡ መጀመሪያ ይነበብ። Warri aangoorra jirtan immoo, warri mootummaa deeggartan immoo, gurbaan niikularan oomishne. Ani akkuma isinitti dhiyaadhu isallee hin beeka, doktoriidhaani gurbaan niikularan oomishne. ያው akkuma maddammarii አይነት ነው. Kitaabuma akka Abbichuun barreessee sani barreesse. Kitaabichi irra guddaa waa'ee seenaa isaati. እንዴ anamma Dooktor Aslii jedhama. Nama Oromoof jecha waggaa 25 biyya Chaayinaatti barate. Uummata kanaaf aarsaa kafalee biyya baqaa keessatti mana hidhaa dhaabbataa jiru jedhee seenaa kiyya qimamaa qimamii godhee yoo barreesse simaa minaas co'al. Atillee dandeettii qabaattu, seenaa qabaattu barreeffadhu malee, that's it. Atillee yoo chilootaa qabaatte, yoo seenaa wayii dalaydee qabaatte, yoo dandeettii qabaatte kee barreeffadhu. Atis keetiin boon, innis ka ofiitiin haa boonu. Ummata erbe wanni Jawaar barreesse 95% seenaa isaati. Daa'imummarraa dhaloota kan dhaloota isaatirraa ka'ee እስከ ቻይና፣ አሜሪካ ምናምን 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 master plan irraa agar beet xiqqoo wayii 5% 10 waan taatu waan fuula dura tilmaama raaguu waan jedhu san, tilmaama fuula dura Itoophiyaan garamitti akka deemaa jirtu. Itoophiyaan garamitti akka deemaa jirtu. I think Itoophiyaan gara jahannam deemaa jirti natti fakkaate. Bakka san mormuu qabda amma. 5% qofa gara Itoophiyaan deemaa jirtu barreesse. Parsantii shanan san dubbisi ka'ii mormi. Parsantiin shanan inni barreesse sun maal jedha? Itoophiyaan gara jahannam deemaa jirti. Lakki jahannata nuu taate yoo jette maftihe no. Maftihe no ko. Kasan irraa hafe maal si boochisa ko? ማንበብ ነው እንዴ? ኢትዮጵያ ወዴት የሄደች ነው? ወደ ጀሃነም። Kanaaf ragaan maal inni namni gabbayeetuma qalama, gabbayeetuma du'a, gabbayeetuma hidhama, birrii fidi jedhama. ከዚህ በላይ ጀሃነም አለ አለ ወይስ እንዴ? Namni firri keetirraan hidhamin jira አለ. Namni fira keetirraa manni hin gubatin jira. Nama fira keetirraa qawween hin du'in jira. Jahannama addunyaa kanarra eessa jira? ኑሮ ውድነት duraan Itoophiyaa keessatti namni faxara shawwadee misaa nyaata. Iraata shawwadeetiniin misaa shawwadee iraata nyaata. Amma faxara hin shawwadda, misaa hin shawwadda, iraata hin kadhattaa jechuudha. Argite? Faxarallee shawwaddee, misallee shawwaddee, iraatallee kadhatta. Yookiin argatta yookiin dhabdee beela bultaa jechuudha. Azaabni kana caalu jira. Parsantiin ummanni biyya san keessa jiru 75% ummata rakkoof gadadoon dhume waan nyaatee dhugu dhabee gibira itti qaala'ee jireenyi itti qaala'ee ummanni wareeraa jiru. Akka waan nama baay'ata biyyaa hin qabne, akka waan nama faamilii biyyaa hin qabne, akka waan nama haadha abbaa biyyaa hin qabne, obboleessa biyyaa hin qabne, biyyaa namni si rakkisaa hin jirre, haatee waan bunaatiin jedhaa hin jirre, abbaan kee xabbashiin jedhaa hin jirre, ilmi kee rakkadhetiin jedhaa hin jirre. Amantan amanuu baattan. Ani bara wayyaaneen biyya bulchitu sanillee Su'uudima ture biyyuma namaa jira. Birri nabbarኝ alhamdulillah gaafa sanfaa re'eef gaala kana eeggadha qansiraa dalaga jiraadha. Waggaa keessa yoo guyyaa ayyaana warra kiyyaa waa erge. Amantan amanuu baattan erga aabbichuun aangootti dhufe, erga aabbichuun aangootti dhufe amantan amanuu baattan jechuudha. Akka ta'e ta'ee walookaa namaa $100 taane masruufa baatirraa faamilii kiyya nama 19 guutu seena faadha seenatiin alatti lubbuu kiyyaan alatti anan masruufoo isin jedhe amantani biyya baqaa keessa taa'e jechuudha. Gizee asirraa isinitti kolfu maal jedhu waan naa tarte seenaa yoo asirratti rakkoo natti himattu kana waan birrii narraa seenaa. Wallaahi wallaahi even yoo xiqqaate waggaa lama osoo jidduu jalan bahin jechuudha. Ka jidduu kana keessa maaltu ebalu dhukkubsate maaltu akkas ta'e kuni maali? Jireenyi qaala'u irraayi jechuudha. Jireenyi uummatatti qaala'u irraayi. Kanaaf immootu yoo warra kee osoo jirtu jiruun duutee warra kee quban qabaanne homaa siin goonu yoo biyya maatii qabaatte ati uf beekta an uf beeka maal iyyitan? Warri mootummaa deeggaru deeggartan dhuguma mootummaan garaa isin nyaata. Mootummaan tokko umrii dheerachuuf jireenyi qaala'uu qabu gadi bu'uu qaba. Ila biyyi kun diktaatara biyya dikteetaraati fakkeenyaaf. Waraana bulcha biyya kana. Uummanni biyya kanaa mootummaa jala akka niitiitti bulu. Garuu daal gibira hin kafaltu gibiruma gibiruma hin kafaltu. Anama gabbayee suuqii yoo banadhe gibirri hin jiru. Gibira si galame. የለም ግብር የሚባል ነገር የለም። Yoo abbaa qabeenya gurguddaa taate mana jechuudha. Suuqii xiqqoo saamunaa, barbaree, mastikaa, ruuza, sooqidda, sukkaara gurguruu kana ማንም abbaa kanaa jedha. ማንም abbaa kanaa jedha. Itoophiyaa garuu yoo nigdi fiqaadii hin qabaanne yoo gibira hin gabbarre gibira hin gabbarre waan biraami osoo amma $100 birrii 10,000 Itoophiyaa warra keetii ergite karaa gubbatti qalateetiin hin foon nyaatuu hin danda'u bar qeeraa geesseetiin yoon kafallee jechuudha qalteetuma magaalatti kana hin beeytanii isinam taaqallachuu henne waa'ee jireenyaan beeytan maatii keessan quban qabdan rabbiin carraa isinii godhee silkii gurguddaa banattan suura mana laaltee asirraa bareeduma yoo ta'e Jawaaris bareeda Abiyyis bareeda nuti diimina jaraa baxabbanneetiin bishaan ittiin dhuynu እንደ shiroo irratti nyaannu marqaa ittiin nyaannu dhaabbitti illee bar jara kan hoomuu ittiin hafne mee maaltu itti hafe Oromoo keessaa ijoolleen tun dhaabbii qaban Oromoo bira taranii Araba fakkaatan ayaamru አያምሩም? Eega walii galaniitiin ummata kana hafuuran baafachiifne nu maal goonare? Saayidii qabanneetuma wal boqqosu malee hunda caalaa ka nama gubumootu ka jarri gabbayanii deebii walii deebisan. Kun asii kitaaba barreessa abbichuun gadi ba'ee anaa soddaa isaa kanaayyuu saalfanne የሆነ ሰው በምርቃና ክታብ ጽፏል። You are prime minister of Ethiopia. Biyya san keessatti sii'oolitti rabbii tokkocha qofa jira akka ijoollee daa'imaa gabbaatee deebiin kenneen nama siin taane yoo barbaadde hidhi yoo barbaadde shoot godhi. ምንድን ነው? ህፃን ልጅ ነህ። Soddaa nama guddaatii barate. Soddaa nama waggaa 27 barateetii barate. Akkamii gad deebitee deebii kennita? Anuu hin saalfadhe mee anuu deebiin kennu bara. Asitti amma abbaan fedhe u'uu yoo jedhe koomentii kana jala mana banatee suuraa kiyyaa ol deebisee gad deebise anumaaf jetteen dhabdu ishii. በምርቃና ምናምን በትቢት በትንቢት waan haasoftu dhabdee yoo taraffastellee ana soddaa kee nama waggaa 27 barate አንደኛው ብቸኛ ሼሚን ሲንቀቡ wallahi abbichuun kunillee tama gaafa Oromoon guutuun wayyaanee wajjin hiriiratitti baatee yenee jagnaa jedhee kophaa kiyya sihii Jawaariin hidhee irra taa'aa jiru si deeggaree san yaadattee naaf hin dhabdu naaf dhabuu qabda abbichuu ትክክል አይደለም. Kana warri asirraa feemata ufiin jettan immootu baqbaq kaleessa Abiyyiin abaaraa turtan. Har'a Jawaariin abaaraa Abiyyiin faarsuu barbaadan እንደዛ አይደለም. Jiddu galatti osoo hundaa walitti mufachiifne jiraachuun hin danda'amu. አብይንም ሳትነካ ጀዋሪንም ሳታስቀይም ይቻላል እኮ እንደዚህ በቀጥታ ቀጥታ anama rabbi na nyaatu deeggaraan Jawaarillee Jawaarillee Abiyillee hundi isaanii anaa tokkoon ትክክል ያለ ሰው ትክክል ነው፣ የደጎጎሬ dogoggore ነው። Amma kitaaba barreessu irratti Jawar 100% dogoggoran qabu. Dhugaan ilma waaqati. Jawariin akkuma jaaladhutti ta'e kitaaba barreessuun ችግር የለም. Namni bar waan barbaade xalayaa jaalalaatu barreessa bar namni kitaaba miti seenaa ofiiti miti የፍቅር የፍቅር ደብዳቤ እኮ ከሁለተኛ በጣም ብዙ በአራተኛ ክፍል ላይ ይጻፋል እኮ ምን ችግር አለው? አብቹም በሱ ጊዜ ጽፎ ነበር እኮ መደመር እንደውም ስለ ጀዋር amma መቀነሲኑ barreessuu qaba ture jechuudha. Hin gaabbu ሳይሆን መቀነስ የፈለገ ይቀነሳል፣ የፈለገ አይቀነስም። ምን አገባን እኛ? የእኛ ፋንታ ማንበብ ነው። Nuti akka ummataatti dubbisuudha እኮ dubbisi ትጠቀማለህ እኮ ምንም አትጎዳም። አብቹ ያጠፋ ምንድን ነው? መልስ መስጠት ነው። አንድ መንግስት አገሩ የሚያስተዳድር ka biyya tokko keessatti rabbiin malee isaa ol wanti biraa hin jirre osoo kitaabicha hin dubbisin qoola qofa laale መልስ መስጠት ስህተት ነው። ያው ስህተት ነው። ይሄ ስህተት ነው። Sodda wallahi kun dogoggora feetuna jaaladhu feetuna jibbe qoola laale በመንግስት ደረጃ በመንግስት ደረጃ ካድሬን ሀይቱ rakkoo miti faarsee bulan ሀይቱ rakkoo miti እንደ መንግስት መልስ መስጠት ተገቢ አይደለም። ይሄ በአማርኛ ነው። Gaarii miti kun እንደ ማንበብ ነው ማጥናት ነው እንደ dubbisuudha. Hin gaabbu ስላለ ብቻ ራብቹ ችግር እንደዚህ አይነት ጥሩ አይደለም። እንደ እንደ እኮ ani soddaan kee jira bar እኮ anaaf jecha waan xixiqqoo dhabuu qabda bar አንብብ መጀመሪያ፣ ከዛ በኋላ እርምጃ መውሰድ ነው። ያ መጽሐፍ አገሪቱ የሚያፈርስ ከሆነ የአንተን ስርዓት የሚያፈርስ ከሆነ እርምጃ መውሰድ ነው። ምን ችግር አለ? መንግስት አይደለም እንደ ምን ችግር አለ? ለምን በስሜት ትሄዳላችሁ? እርሶ ለምን በስሜት ትሄዳላችሁ ነው ጥያቄ ነው። ይሄ አሁን ይሄ ፍትሃዊ ጥያቄ ነው። እስከ መቼ ነው እርሶ በስሜት እንደዚህ የምትሉ? ፖለቲካ አገሩን መስተዳደር በስሜት ሳይሆን በስሌት ነው። አማርኛም ይሄ ነው። Warri asliin Amaariffa hin beeku jettaniif ይሄ አማርኛ ነው። ይሄ አማርኛ ነው። እሺ አማርኛም biraan jiru kanuma Amaariffi nama block hin godhina mute illee namni bilisa yaada isaa ibsatu block nama mute nama hin godhina maaliif ፖለቲካ haasayaa jirra. Gizee polotikaa haasoftu dirqama waan hordoftoonni kee jaalatu qofaan haasoftu. Dirqama miti. Ka fudhate hin fudhata, ka dide maftuuno. Nama hin tuqinaa. Yeroo polotikaan haasamu nama block-is hin godhinaa, mute-is hin godhinaa. Maftuuno. Gizee namni block godhamu, godhamu maal jedhamu yeroo qoosaa jirtu akkanumaan wannoo jedhaa jirtu. እዚህ አሁን ስለ አገር ጉዳይ እያወራን ነው። Dhimmi biyyaa hunda keenya ilaallata. Xilaatallee ilaallata, firallee ilaallata, diinallee ilaallata jechuudha. አንድ ሰው block አታርጉ ዛሬ መብታችሁ ነው። Yaada keessan ibsadhaa isin. Ka feetan na arrabsaa, ka feetan sirrii jedha, ka feetan sirrii miti jedha. Ijoolleen horii taraa nama hin tuqina. Nama hin tuqina. Isin galee nama hin tuqina. Har'a nama hin tuqina. Tuqina har'a nama. መብታችሁ ነው። Kanaafi maaliif hundi keenyayyuu amma biyyi Itoophiyaa suni ummata miliyoona 10, ummata miliyoona baay'ee qabdi. Ummanni sun hundi akka tokkotti hin yaadu. Nuti amma namni 200,000tu kun bar ilaalchi keenya wal adda. Bifti keenya wal adda. Dheerinni keenya wal adda. Malkiin keenya wal adda. Yaanni keenya wal adda. Sa as keessa amma diimaa jira, gurraacha jira, magaala jira, dheeraa jira, gabaabaa jira, ka barate jira, kan baratin jira. Sini galami akki itti nu yaadnu hundi keenyaa garagara. Kanaaf biyya immoo walitti qabna jechuudha. Walitti qabna. Biyya walitti qabna. Sini galee uummata miliyoona 130 akka tokkotti yaadu jechuun ni kabda. Ilaalchi keenya garagara hunda keenyayyuu. Kanaafi waan ani godhe qofa, an jedhe qofa fudhadhuun this is abbaa irrummaati. Wama asliin barbaadu qofa yoo ta'e gaarii miti. So anamma kitaaba Jawaar hin agarre. Jawaar kitaaba Jawaar hin agarre. Wanni Jawaar hin naqeessisuuf hin jiru. Kitaabicha gaafa argadhe dubbisee ka'eetiniin bakka naan taane ይሄ ይሄ ትክክል አይደለም ውሸት ነው jedhee homaa rakkoon qabu. Homaa rakkoon qabu jechuudha hin qeeqa. Ammatti garuu warri qoola duubaa laalee iyyuu warra jinnii qabu jedhee amana. Namni qooluma laalee iyyuu warra jinnii qabu, warra budaa qabu, jinnii qaamaa qabu. Namni akkamitti akkamitti waan tokko duubuma laalee iyyaare ara shame-dha kun. Wallahi shame ነው። Ara ara hin dabbara min ayye iskiyaa min ayye. Maaltu keessa jira kitaaba san keessa? Maaltu barraa'e? Hin gaabbu. Eshi hin gaabbu jedhe. Gaabbi maaliif gaabba? Akka akkamitti akka yaannu bara kam keessa akka jirru bakka na dhibaadha. Na dhiba. Targaaggaa.